filannoo bara kanaatinis ummanni keenya imaanaa guddaa paartii fi mootummaa keenyatti mootummaa paartii keenyaan hundaa'utti imaanaa guddaa kenne kana ergaa cimaa dabarsee jira. Ergaan isaa tokkoffaan mootummaa naannoo isaa cimsachuudha. Itoophiyaa utubuudha. Itoophiyaa cimsuudha. Itoophiyaan karaa dimokiraasiitiin akka caalmatti ceetu gochuudha. Kana aarsaa barbaachisu hunda kaffalee ummanni keenya kana agarsiisee jira. Lammataan karaan waraanaa karaa badii akka ta'e ummanni keenya ifatti agarsiisee jira. Ammaan booda karaa waraanaatiin qaxxaamuraan aangoo qabachuun akka hin danda'amne sagalee isaatiin qofa hireen argachuun akka danda'amu ifatti agarsiisee jira. Karaa qaxxaamuraa hunda cufee jira ummanni keenya. Didee jira sana. Sadaffaa ammayyummaadhaaf karra saaqee jira ummanni keenya. Marii fi marabbaadhaaf. Mariin biyyoolessaa amma gaggeeffamu kun karaa akka qabatuuf. Afaan qawweetiin oduu hin taane namni waltajjiitti bahee mari'atee wal mormee fedhii wasaa akka milkeessu gochuu irratti akka xiyyeeffatu. Gochuudhaaf ifatti karra saaqee jira. Ummanni keenya Itoophiyaa diiguun gonkumaa akka hin danda'amne dirqama qabu agarsiisee jira. Dimokiraatessuudhaan ala diiguun akka hin danda'amne ifatti ummanni keenya filannoo kanaan mirkaneessee jira.